Namoonni anaan eenyu naan jedhu. Namoonni tokko tokko gaarree namaan jedhu. Gaarree hin beektu miti. Kun immoo haayee burree burree faa namaan jedhu. Namatti tolu namatti tolu. Gaarree burree kana maqaa Oromoon baasu kun hime. Namoonni tokko tokko immoo buskuutii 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 namaan jedhu. Ani mee isin eenyu naan jettu akka keessanitti. Namoonni tokko tokko amma akkanumatti ilaalaniituma yee diyaaspooraa diyaaspooraa jedhu. Wayi diyaaspooraa diyaaspooraa jedhu. Maa inni mee kun diyaasporaan beektu warra mana namaa keessa hojjetuun diyaasporaa jedhu. Kun kun immoo mee impoostara naa ta'e isin jedhu impoostara taataa dandeesse impoostara namaan goota. Nama tokko haftaa miti nama ilaalu. Waa'ee namaa hin barin akkanuma akkanumaan oduu eenyummaa kee hin barini. Nama tokko tokko si guddisu akkanumatti. Kun kun immoo biyyumatti gadi dabaluu hedasi. Akkanuma hin jira jechuudha hunduu. Maqaan gaarree kun garuu natti tole. Gaarree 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 gaarree. See qonnaa fa'aa gaarree jedhu qotiyoodhaan akkasuma namatti fakkaata. Kun kun amma himjuu ati akkatti furdattu furushka nyaattama. Furushka nyaattee nama jedhu farduu afaan nama godhani. Furushka furushka nyaattama wayii. Akkamitti furushka nyaatame? Akkatti furdatti sila guyyaatti ruuzii kiloo meeqa nyaattaa waan waan jedhu. Ruuzii yoo ruuzii meeqaatti waddadee isin quban qabdan malee ruuzii waddade. Qaata qaata waddade ruuzii. Anuun beeku garuu gatii isaa malee akka waddade manna gaa garuu manna gaa gurratti. Ruuzii waddade naan jedhan ruuzii waddade. Torban keessatti yookiin guyyaa lama yookiin takka. Rumaan nyaatamanii ruuziin uma hafa haga torbee lamaa sadii rakkoon isaa. Ruuziin nama furdisuudhaan beekama natti fakkaate akka namoonni haasa'anitti. Waan isheen hojjettu garuu homtuu hin beekuuf waan isheen hojjettu gaafa isheen furdatte maal nyaatte maal nyaatte maaluma argattee mucoontu hin jiru bakka maal argattee akkas furdatte qotiyoo abbaa galatuu fakkaattee nama jiru. Maal akkas namaan jedha namni. Namni gubbaarra namaa maal haalaan jedhe. Gubbaarra kun maal haalamaa? Maal ta'a yoo yaadni garaa nama keessaa sun ilaalame? Yoo namni fuulli gurraacha'e maaf jibbaman jedhe. Fuulli gurraachummaan kan kee kun maal irra hoggaa maal gosa nama jibbisan? Kanaaf bicha na dhufe mataa kan koo keessa na dhufa gisee hunda. Eenyu naan jedha amma anaan nama. Kan biyya keessa diyaaspooraa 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 jedhu. Warri biyya kanaa immoo likki mokosiisitti nama ilaalu natti fakkaata. Waan isaanii hin beeku. Waa'ee isaanii nan gaafatina. Hin beeku waa'ee isaanii. Garuu waan isaanii dubbadhee hin dubbanne maqaa isaanii dhahee hin dhoofne akkanumatti bakka hin beeku waa'ee isaanii. Isaan maqaan isaan namaa baasan baay'ee baay'ee baay'atu. Garuu Diyaaspooraa yoo jedhan kana namatti tola miti maqaan kun rakkoon hin jiru. Jabaadhaan isin hin jedhan. Waan tokko rakkoon tokko hin jiru. Jabaadhaa kaayyoo keessanitti isin diyaaspooras ta'aadha. Kooraallee ta'aa yoo barbaaddan. Kooraa isin. Warri diyaaspooraa jedhamtan kun kooraan isin hin jedhan dhugaaf taana. Namoota na dhibe gubbumarra yoo ilaalanii furdatte yoo maal ta'e ruuzii nyaatte kun kun maal biyyoota midhaanumatti hin bultoo jedhu kana sii qallatte. Akkanumatti hin faradu bakka isaan hin faradu. Kan ogeessa fayyaa gaafadhaa waa'ee furdinaaf qal'ina warri gaaffiisnis ta'e. Maaliif maaliif murtaa'aa jedhee namaa hin jedheen kanuma. Gurraachummaa namaatiin namni maa mirkaneeffamaa? Gurraachummaa namaatiin namni maa bada hin jedheen. Kana bicha gafni ta'e. Eenyutu uumee hin jedheen. Uumamaa dagattanii isa uumisa. Kanuma bakka. Kanuma ani namni gaafa waa jedhu waan gaarii dubbata. Gaafa waa jedhu waan qulqulluu dhugaadhuma dubbatame garaan isaa. Namni kun kuni maraatanii maraate tisadeen maraattee namaan jedhu. Maal maraachuu koo eenyuun na gaafate dhufee? Eenyutu maal taate? Maal miidhamte? Eessa keessi dhukkuba? Mataa keeti moo luka keeti? Namni maraate kan jedhamu gaafuma sammuun keessaa sokke bakka maraate siin jedhu. Maraate bakka mataa sammuu si ga'u san hin ga'in maal ta'a yoo dhufanii nama gaafatan kana. Jireenyi kee maalidha? Maalli si gargaaru yoo namaan jedhama? Qaama miidhamaa miti. Qaamuma fayyaa yoo ta'e hojiin akka argamuuf odoo godhame namni maa maraatan jedhan bareetti. Karasitti maa maraatan? Namni maa maraatan jedhan kanuma. Namni maa maraataa kanuma. Odoo namni danda'amee biyyuma ofii keessa taa'ee maa maraatana? Gurraachummaan kun maa nama ajjeese? Gurraachummaan nama ajjeesa. Gurraachummaan du'a fida jedhan natti fakkaata akka faashinii. Hin ta'u. Hin ta'u. Anas na dhukkubaan jedhe doktora na beeka.